Suutuma qusachaa dubbadhu. Hayyee, hayyee, Jawaar, baga Rabbi nagaan si baasee, baga ija nagaatiin Rabbiin wal nu garsiise. Dhugaa Rabbii dubbachuuf guyyaan nu dukkanaawee ture, halkanii guyyaa wallaallee turre. Rabbiin galateeffanna. Tan duraan duraa ati deebitee lubbuun jiraattee asitti deebinee wal arguu keenyaaf Rabbii guddaaf galanni haa ga'u. Taanii ammoo hifaajee keetii fi olii gadi gartee mana hidhaa san keessatti baay'ee rakkatte. Baay'ee rakkatte. Kanaaf ifaajee kan kee qabsoon Oromoo si haa galateeffatu siin jenna. Qabsoon dhiigni ilmaan Oromoo kan dhangala'aa jiru kun si haa galateeffatu. Taani Jawaar keenya qabsoo Oromoodha. Adda durummaadhaan fincila diddaa gabrummaa xumura calqabdeeti xumura gabrummaatiin injifattee irraa aantee qeerroo fi qarree Oromoodha. Miliyoonaan itti bobbaaftee, kaan wareegamee, kaan qaamaa irratee, atilleen injifannoo kanaan gammaddee hoogganoota keenya waliin qabattanii alaa galtanii jechuudha. Yeroo sanitti ati amantummaa isaan bira qabaachuudhaaf kompiitara kan kee akka sniperaa ittiin falmachaa turte san hunda warra kanatti galii goote, an nama nagayaati, nama qabsoo Oromootiif hifaaju, Oromoo fi Oromiyaan akka miidhaman hin barbaadu, isinis immoo akka OPDOtitti qooda guddaa qabdanii walumaan uummata Oromooti wajjin wal qabannee jiraannaa jetteeni jechuudha. Isaan yeruma sanuu mormii isaanii garagalchanii siidaa Haayila Sillaasee Minilik dhaabanii Aanolee fi Calanqoo irraanfachuu calqabanii jechuudha. Waakkachuu calqaban. Kanaan booddee duuba tarkaanfiin isaanii odoo ooleen bulin itti fufe jechuudha. Addi Bilisummaa Oromoo waraana kana kan dubbii fide, waraanni kunillee karaa nagaatiin galee mootummaa kana keessatti qooda isaanii barbaachisu argatee ummata Oromootiif qabsaa'aa taanaan isaanii waliin haa qabsaa'uudhaan walii galtanii koree teeknikaa humtanii waraanni suni hamma tokko irraa qabattanii galchitanii jechuudha. Isin kabajaaf, isin jaalalaaf, isin amanuuf waraanni san gale. Waraana sanis galchanii fixanii isinis hidhatti isin darbanii. Haacaaluu Hundeessaa kan nuti akka ijaatitti ilaallu, ilma xiqqaa, wallistoonni baay'ee isa dura turan. Garuu inni kan boodarra dhufe kuni qaanqee qabsoo Oromoo ta'ee mul'ate jechuudha. Isa kanallee dhabne, sillee akka nama dhabeetitti ilaalla nuti. Dhugaa Rabbi, amma ta Rabbiitiif as jirta malee ta isaaniiti. Nutillee abdii kutanne, akka sabaattillee abdii kutanneeti. Yaa Rabbi, atumaatu nuun fedhe bara baraan Itoophiyaan tun goota keenya, hayyuu keenya, qaroo keenya nyaachuu kana sumaan nuun fedhe. Yaa Rabbi, ati nurraa guutu jennee waan goonu dhabne. Qeerroo fi qarreen odoo karaa cufan, kaan dhumee, kaan qaama irratee, kaan gara qabsoo hidhannootti deebi'ee, wanni nuti gochuu qabnu hidhannoo jabeessuudha. Wabiin Jawaarilleen qawwee kana kabajnee, hoggana keenya kabajnee, hayyoota keenya kabachiisuuf, Oromoo fi Oromiyaa kabajaadhaan alaa galchuuf waraana keenya jabeessuu qabna jennee waraana kana jaarree jechuudha. Sababii waraana kanaan haa badu haa tolu arra kabajaa argattanii, isinilleen karaa nagaa, karaa nagaa, karaa nagaa kan jettan waa abdattaniiti malee namni duraa duubni qullaadha karaa nagaan jedhu jechuudha. Impaayira san keessatti impaayirri dhiigaan jaarame dhiigaan diigama. Karaa nagaa hin beektu nafxanyaan. Abbaan kan kees Jawaar akkasuma dhiibamee ardooma isaa keessaa bahee daangatti gale. Odoo guyyaa tokko hin koflin abbaa kan kee baran na nyaachisee na guddisee baran. Odoo guyyaa tokko gammadee hin koflin ardooma isaa keessaa baqatee borderatti galee jechuudha. Odoo nafxanyaan maqaa hamaanuun arrabsitu saniin ihee tonkola nyaattee odoo abbaa kan kee arrabsitu. Maaliif deemtee ijoollee tana jaaniin abbaa kan keetiin gandi keenya? Maaliif ijoollee tana magaalaa meeqa dabarsitee achiin barsiiste jennaan, akka nuti somaa baloon dubbannu, akka nuti harkaan ijoolleen qaban bakka deemnetti irraa qooddanna, jala deemaa ijoollee barsiisaa jeen ganda. Duuba sirna abbaa kan keetis nyaachuudhaaf Rabbiitu guyyaan isaa geenyaan fudhate malee nyaachuuf abbaa kan kee ari'aa bahe. Atillee yeroo akkasumatti itti deemtu, yeroo sissi ajjeesuuf deemu, sabni Oromoo karaa nagayaa, wanni karaa nagaa si caalaa namni barbaade hin jiru. Hayilee Fidaa siitu seenaarraa nu himaa ture. Jaarraan abbaa gadaa falmachaa ture karaa nagaa. Ni dadhabe. Sirni ati namni si keessaa si caalaa Oromoo keessaa sirna kana kabajaan jaalalaan waliin haa jiraannu. Sirni dabre kun sirna gurraachawaa waan waraqaa haaraatti barreessinee waliin haa jiraannu jetteen fudhachuu hin dandeenye jechuudha isaan. Ni baran isaan dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaasu, Oromoo salphisu, dubartii Oromoo gudeedu, intala abbaa dura gudeedaa jiran. Ijoollee daa'ima hoggaa 5 fuudhanii billaan qalan, abbaa keettu gaara jira jedhanii. Sirni kun sirna Oromoof tahuu miti. Sirna kana hiddaan buqqifnee Oromiyaa bilisoomte, walaboomte irratti ilmaan taate jechuudha. Amma ati naannoittee Oromoo yaada Oromoo kana irraa fuuta. Inni kana keessa yoo waa si godhe, Oromoon hoggaa 1000 hoggaa 3000 cabxi jechuudha. Hoggaa 3000 cabxi. Jawaar rifeensi irraa buqqa'ee jennaan Oromoon hoggaa 3000 cabxi. Kanaaf nun galaafatin, Jawaar keenya. Nuti si jaalanna, si kabajna, si amanna. Dhugatti onnee qabda. Dhugatti murannoo qabda. Dhugatti gootummaa qabda. Obboleeyyan kekkee akka keetu gootonni marraa dirribsaa afaan gaara jiran. Isaan kanaas qabsoo isaan deemaniin kana tasgabbiin laal. Yaada uummanni Oromoo si dhaammatu kana tasgabbiin laal. Kanaaf nuti miidhamne, Jawaar. Nuti ni salphanne. Nuti ni xiqqaanne impaayira san keessatti. Arraan tana ilmi namaa ibiddaan gubachaa jiru. Harka ilmaan Oromoo akkana muranii, dur harkaas hin muran. Arra guddaa muranii akkana faannoon qabattee teessin jechuudha. Faannoo isaan hidhachiisan. Faannoo isaan odoo uummanni Oromoo miliyoonaan beelawaa, haati ilma qamaddee ittiin qotte akka qotiyyoo, ilma isii qamaddee haati odoo ittiin qottu, miliyoona meeqa faannoo kannanii maa faannoo hidhachiisanii jechuudha. Faannoon sana abbootii gadaa jilbifachiistee arrasan. Guyyaa tokko nama 14, dubartii ulfa, abbaa manaa fi haadha manaa, barsiistota, barattoota jilmaadhaan ilmaan Oromoo sirna duguugaa jiru kana keessatti ati akkamin nagaa nuu fidda, Jawaar keenya? Akkamin nagaa nuu fiduu dandeessa? Kanaaf wanni si dhaammadhu, Rabbiin si haa gargaaru. Rabbiin si cinaa haa dhaabbatu. Ka taa'ee si hamatu gufuu haa ta'u. Ka dhaabbatee si hamatu bubbee haa ta'u. Kan si hamatu ammoo diina Oromooti malee fira Oromootii miti, beekadhu. Oromoon si hamatu tasumaa hin jirtu, beekadhu. Siin dhaadatti Oromoon. Kanaaf wanni nas hin jedhu, tasgabbaa'ii, ija tasgabbii qabduun laali.